waan inni jedhe malee ta'uuf malee utuu akka yaada kootiitti biyyaa bahee maatii koorraa fagaadhee biyya namaa hin dhufu. Ammas immoo akka yaada kootiitti miidiyaatti wanti jibbanuu nama nanqatu jedhamti. Misee mammaaku namni warri mammaaska mammaaku wanti jibbanu nama nanqatu jedhani. Utuu akka kootiitti bishaaniin minaan kan kootu didee biyya namaa na fidee sarraatinyaa nama na taasise malee hireen kan koo yaani na fidee jechuudha. Utuu akka namaatii biyya namaa hin dhufu maatii kan koorraa fagaadhee. Ammas utuu akka kootiitti miidiyaatti hin ba'u waan na baasetu jira. Waan na baase immoo hanga macarrashaatti booddee macarrashaa irratti siniifan himaa kan biyya namaa na fichisiisas kan waan hin jibbu waan na gochisiisa jechuudha. Kan miidiyaatti na baasise macarrashaa irratti sinii himaa akkasii tukka kootiitii biyya namaa hin dhufu maatiirraa fagaadhee daangaa rabbii cabsee biyya namaa hin dhufu ture. Garuu hireefi maal gootu yoo riskiin keessan biyya keessa si teessisu si dhowwee biyya namaa qofa gara biyya namaa qofatti si deddeebisu ta'e maal goota? Riskiidha. Uumama hundarrattu alhamdulillaahi jennee waan daangaasaa darbee dhumneef immoo dhiifama rabbii keenya gaafannaa siniin jedha akkasi. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaaf kabajamtoota hordoftoota jirtu nagaa keessanii jajjabaattu alhamdulillah annagaa kan kooti galanni isaa hin badini. Kan amantaa biraas kan fayyaa keessanii nagaa jajjabaattu alhamdulillah annagaa keessanii jedha. Haddas hojii raamadaanaati jala bultii raamadaanaa akkam simbiraa isaan sinitti deebi'eera ammoo haddasii kunoo sambuusuma maraa jiran siniin jedha. Sana sinumaan dubbataa tan hojjedha jedheetaniin jedha. Hadda ammoo hojiinaan qixxaansa isa akka dheengaddaatii miti shariikaan sun nurraa fagoodha. Kan biraan fide kunoo kan biraan fide walumaan ilaalanii dheengaddaa baay'ee bareedaadha. Ammas garuu kiisii tokko na hafeera ni dheengaddaarra. Innaa nagaa keessaniiti jajjabaattu. Jala bultiin raamadaanaa akkamii rabbiin nama achi nagaadhaan achi ga'ee khayrii soomee khayrii isaatti argatu rabbiin nu haa taasisu. Hunduma keenya bismillaahirrahmaanirrahiim. Hunduma keenya iyyuu nama jeezaa isaatti argatu rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin immoo hojiin biyya namaa gaha hojiin mana harabaa gizee kanaa baay'ee ulfaataadha. Rabbiin isiniif laaffisu jedha. Laayikii sabiskaayibii sheerii naa godhaan siniin jedha. Wallaahi diddanii natti jabaatartu rabbii isin naaf laaffisu jedha. Wanti miidiyaatti na baase waan tokkicha miidiyaa wanta jireenya kan koo keessatti wanta hin jibbu miidiyaadha jechuudha. Guyyaa tokko jechuudha hadda waggaa torbaaf wayi gara waggaa torbaaf walakkaa wayi hinuman fayyadaman ture gara feesbuukaa jechuudha. Wanta hin jibbu bakka miidiyaatti suuraa ofii poosti gochuu miidiyaarra bahanii haasa'uu maal jechuu kana qofa jibbaan jedha. Wanti na jibban immoo nama hin hanqatu siniin jedha. Wanti miidiyaa kanatti na fichisiise na dhufsiise la waa lamman kanaaf immoo yoo isin na gargaartanii kamitti natti bu'u amma kiseen na gargaartanii jechuudha.
meeshaatu keessaa qoruudhaan distii ol fuudhe. Kan ammoo yoo isin na gargaartanii sabiskiraaybii, sheerii, laayikii naa gootanii sa'aatiin sassarka naa gootanii jettanii wanti na fichisiise erga waggaa meeqaatii hinuma laffaa ani immoo biyyuma namaa kana dhufuu hin jaalladhu. Yaani ani bishaan maamminaantu na fidee rakkadhee biyya kan koo keessa abbaa manaa kootitti haadha manaa gaarii ta'ee ijoollee kooti haadha gaarii ta'ee karaa diinii irratti barsiifadhee wajjiniin jiraachuudha yaadni kan koo. Garuu immoo jireenyi silaa namaa hin guutu miti. Wanti jibbanus nama hin hanqatu, jireenyi namaaf hin guutu. Innaa waa bicuu rakkoodhuma bakka aariidhuma namni gaagizee aarii jedha ilma namaati ka'ee waan murteeffatu hin beeku. Kanaafuu kanatu na fichisiise biyya namaa. Yaani utuma deeman barbaadu ani abbaa manaa kootiitiin deemin jedhaan yoo barbaadde deemi gizeenni hojiin as keessatti hojiin qajeelaan hin jiru maal jedhee gizeenni haasa'u ati deemi waggaa 3 tokko deemi ani ijoolleen guddisa jedhaanii malee deemsa biyya alaa kana hin jaalladhu durumaa ka'e utuma isuma bicummaadhaan tapha gizee ijoollee wajjiniin hiriyoota kan kootii wajjin waliin taphannu jechuudha. Ani hin deemu jedhaanii gaafan guddadhe ani bakka heerumee mana qabee ijoollee kootis gaafan da'ee jedhee ijoollee koo qaraasifadhee tamaarsifadhee karaa diinii irratti guddifadha malee yoo hin deemne gara yoo abbaan manaa kootii waa qabaate hajjii bichaa wajjiniin hin dhayna. Sanaan achitti sarraatiin akka namaa deemee hin hojjedhu. Ijoollee kan koo da'een guddifadha mana kan koo qabeen jiraadhan jedha. Garuu wanti jibban nama hin hanqatu. Kun hireen kan koo biyya na teessisuu dide utuman jibbu giddiidhaan biyya namaa na fichisiise siniin jedha. Alhamdulillah rabbil alamin waan hundaa amma immoo wantan macarrashaa irratti isinitti himaa hanga macarrashaa daawwadha. Sabiskiraaybii naa godha, sheerii naa godha, laayikii hanga macarrashaatti akka sa'aatiin kun naa guutu naa godha. Tokkoffaa isa kaan macarrashaa irraan isinitti himaa hanga macarrashaatti dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Tokkoffaa maanni nama gargaarsas nan barbaada. Nan hojjedha erga gaafan biyyaa bahuutii nan hojjedha. Asitti ittiin nan fayyadama hin jedhu takka jechuudha. Yoo mana ko biyya kootti maatii kootti gali malee biyya namaa keessatti bashannanuu qananiinuu kana baay'ee naan ta'aana. Yaani biyyuma kan koo keessatti maatii kan koo keessatti yoo naa darbee jara biratti intini jechuudha. Jaraa wajjin bashannanuu jechuu malee naan intini hin jedhu biyya namaa keessatti sanamni bakka waan bilillikii kana duuka fiigu bakka booda kana bakka waama tokko biyyatti nan cinqama bakka waa tokko baanaan hangam bitadhutti na cinqa. Garuu biyya namaa argan dhufe qaawwa karaa kamii waanan bahe guuttadhu jedha deebi'ee immoo qaawwa karaa kamii nan guuttadhu jedha beektu. Gala biyya kan kootti ijoollee kootti gala haadha kan kootti gala haadha kan koommoo rabbiin siif fayyisu naan jedha. Erga waggaa meeqaa erga sabiyyummaa keenyaatiin dhukkubsaddi erga waggaa 6 moo waggaa 5 fixee 6ffaa keessa jirti dhukkuba onneetiin qabamtee na duraa dhukkubsatti. Wanti miidiyaatti na fide waa lama tokkoffaa nama gargaaruun jaalladha. Kunoo inni mana madaamii keessa hojjanne jennu waa tokko maatii gargaara ijoollee koo gargaara maal jedha waa meeqatu na eeggata waa tokko bakka garaa na gahuu dide. Miidiyaa kanatti immoo yoon dhufee jedhe yaani
bakka akkuma nama subscribe guddaa argadhee waa tokkorraa argadhee gargaarsa kan gizee kamiyyuu cita hin qabne nama gargaaruudha hangan jirutti jechuudha. Gaafan du'ellee maatiin kan koo ijoolleen kan kootti darbitee waan an hojjechuudha. Yaadni kan koo yaada miidiyaatti na fidee jechuudha. Wantan jibbu keessa miidiyaatti bahu gaayaa namni suuraa kan koo takka posti godhee hin beeku jechuudha. Takka sagaleedhaan haasee hin beeku kunoola asirratti hin jammaree jechuudha. Innaa gaafan mataan kan koollee hin jiraanne gargaarsa kara kanaan erga gara hojjedhee giidoodhaan hojjedhee naa guutuu didee jedhee gara kanaan immoo mukkoree waan yaade kana isin yoo na gargaartan rabbiin gaditti jechuudha. Yoo isin na gargaartanii jettanii gargaarsa intinii jechuudha. Yaani nama gargaaru rakkataa gargaaru ammoo rakkataa gargaaruudhaan siniin jedha. Lammaffaa ammoo haadha kan koo na duraa dhukkuba. Haadha kan koo nan qaate galee kaddamadhee akka namaa jechuudha. Nan qaate ergasii abbaa kootii wajjin yaa rabbi gaa waanan baheef naa guuti abbaa kootis haadha kootis galee walitti qabadheen kaddamadha jedheetu rabbii kan koo kadhadhu. Biyya kana keessatti waa danuutu narra ga'e ergan biyyaa ba'e nama danuun dhabe aalii danuun dhabe alhamdulillah jara jiru bira rabbii bira naaf dhaabbatu. Wantin yaani intinii jedheef jechuudha. Utuun haadha kan kootis abbaa kootii walitti qabadhee kanii galee kaddamadha jedhu utuun waanan baheef kana sirreeffadhu malee walirra naan bu'u farankaan birriin nan hojjedha walirra naa hin bu'u waan isaan wallaale yaani baqqaa bicuusii namni siyaan qabu jechuu dhageenya rakkina namaa yoon dhaga'es garaan kan koo ishinaan jedhu naan jabaatu bakka kanuma kana keessa natti fakkaata. Naa guutuu dide jechuudha. Galeen jara kaddamadhatuun jedhu abbaa kan koo dhabe Allah irraamaa akka inni na kaffa'e jechuudha. Garuu hundi keenya yoo itti galiin keenya achuma waa gochuu hin dandeenyu. Nu hundinuu qanii eega rabbiin kaatimaa keenya haa tolchu. Dhukkubbiidhuma bicuusiitiin abbaa kan koo of jalaa na duraa gara fuula rabbii hadha waggaa 2 guutuudhaaf arafaan dhufu kun ba'ee guyyaa 20 wayitti na duraa gara akiraa deemanii utuun hawwuuti gaa wallaahi baay'ee natti dhagaan hamma yoo wanaayyuu hin amanu wallaahi hin amanu waan jiru natti fakkaata. Abbaan kan koo nama danuun dhabe adaadotan dhabe akkaawwan dhabe mucaa ilmaan wasiilanii karaa takka obboleessa tiruu gara tokkoon haadha tokko abbaa tokko irraa argamne caalaatti wal jaalana isan dhabe abbaa ilmoo ja'a akkoo kan koo hadhaa boruu du'anii qabaramanii jara obboleessa wasiila mucaa wasiila kootu kanaa wajjin waggaa 3 arafaa dhufaaruu kana adaadaa tokko ittiin qabu dhumaniiru tokko ittiin qabu abbaan kan koo akka ijaatti ilaalu dhabe guyyaa 10 sanatti ni yimmoo ammas mucaa eessuma kootii mucaa waggaa 18-17 inninis nu duraa du'ee jedhe nama danuun dhabe kaffa'amtuudha ofiifanii intinii jedha. Amma immoo haati kan koo hin si'ooftu galeetan haadha kan koo akkuma abbaan kan koo dhabe rabbiin haadha kan koo umurii isii naaf dheeressu dhukkubsatteetuma naaf jiraattu galeen haadha kan kootis hojjetaa. YouTube gara yoo naa guddatee chaanaaliin kun naa guddatee jedhe akkuma jedhe miskiinas gargaaraa haadha kan koo kaddamaa biyya kan kootti hojjetadhaa kan jedhanuufanii jechuudha. Ba'ee biyya intinirra miidiyaarra dhufee siriin jechuudha. Haadha kan kootis nan kaddamaa galee
nu hundinuu achuma dhaquudhaaf teenya garuu immoo lamman jaraa yoon dhabee jedhe haadha dhaba abbaa dhaba haadha yoon dhabee jedhe waa tokko bakka jiruun natti hin tolu. Kanaaf inni jechuudha miidiyaa kanatti dhufee jedhe garuu akka yaadinaan taane ammallee sabskraayibiinis waa tokko hin jiru 300 ammallee 300 guutuudhaaf fa'aa jira. Intiniinis sa'aatiin immoo macarrashuma sa'aatiin immoo jiru namni naa qajeelaan naa laalu waan hin jirredhaaf. Kanatu biyyaa na baasee miidiyaa na fichisiisetuun biyyaa isan baay'ee jibbuu jechuudha. Miidiyaan immoo irra caala daranitti miidiyaa irra bahuu kana nan jibba nama biraa irrattu nan jibba. Na baasee mikinaata kanatu na baasee isiniin jedha. Sila yoon chaanaaliin kun birru doolaaruma tokko lamaan na asabuu jammare gara biyyaa galeetan haadha kan koo gaddamaatan ittiin hojjedhee yoo rabbiin naa taasisee jedhe miskiinas ittiin gargaaraa. Haadha kootis gaddamadhee ijoollee kootis waan jarri godhan hintinii jedha. Ni bakka biyya kan koo keessatti na hojjedha hanga yoomittiin biyya namaa anuun nan hojjedha arga waggaa meeqaati waa tokko naa guutuu dide idimee kootiif fayyaayyuu hin qabu yaani alhamdulillah rabbiin harka namaa dhukkubsee gadi nu ciibsee harka namaa nu kajeelchisiini rabbiin akkuma fayyaadhaan nu baase nagumaan fayyaadhaan utuu nafsiin keenya nu keessa jiru rabbiin nagaan nu haa galchu. Na yaanni kan koo kanatu gara miidiyaa na fichisiisee jedha. Isin immoo namni akka kan koo haadha ofiitiif jecha haadha kan kooti jedhee maaluyyuu nan taa'an utuman jibbuu jechuudha. Haadha kan kooti nagaadhaan gizeedhaan dhiisee abbaasaa achuma taa'ee waan jara barbaachisu hojjeta. Miidiyaa kanaan hojjeta. Yaani haadha kan koo kaddamuu barbaade kanatu na fichisiisee isiniin jedha. Isin immoo hadaraa mee namni haadha jaallattanii jettan namni haadha keessan jaallatan sila abbaa dhabeera eddaan itti arguun qabu taa'eetuma sadaqaa isaanii waan arge kenne yoo rabbiin hojuma khayrii na hojjechiise jannata keessatti na agarsiise hin beeku malee haadha kan abbaa kan koo dhabeera haadhattii kan koo dhukkubsattu kan ammoo akkan galee kaddamu miina jajjabeessaa rabbumaaf jecha wanti hundinuu rabbumaaf jecha nama haadha jaallatu yoo nama dhuguma haadha kan keessan dhugaattiin jaallattan ta'e yoo haadha keessaniif gadi baatanii kadhachuun isin yeellaasne ta'e sabskraayibii sheerii laayikii nama bebeeytanutti dhaqaa fi godhaa fi hadaraa jedhaati gaafa waa ta'e jedhe ilaa birrii na gargaaraan jedhu an rakkoo waan hundayyuu nan danda'a amma bakka wanti na rakkisee jedhe waanan ba'e sana sababiidhuma yaani maatiis gargaaruu ilmu ijoollees ana qofitti tuntinii jedha kanuma kana keessa jechuudha wanti hundinuu naa guutuu dide kunoo nama dhukkubsatu qabaannaan immoo rakkoodha ismaayyuu immoo bakka meeqa maatiin wal bira miti adda adda jiru jechuudha adda adda waan jiranuudhaa fi kanaan dura bakka hundattan hintinii jedha jechuudha gizee ramadaanaa kanas rabbiin khayriitti naaf lakkaa'u kanuma keessa wanti hundinuu naaf saaqa'uu dide jechuudha takkaasitti waan arge akka namaa waanan barbaade salbaajii ittiin qaqqayyaree maali hin jedhu bakka gizee na rakkisee uffata hojii waan arge bakka kanuma san booda kana ba'e jechuudha akkasuma bakka malee ani waa tokko asitti waan hin dinqu yoo maniyyii maatii kootti ijoollee kootiin galaa jedhee tan cinqama jechuudha. Innaa hadaraa namni haadha keessan jaallattan namni abbaa keessan jaallattan silaan abbaa dhabeer haadhattii kan koo utuma siin jirtuun qaqqabadhee jedha gisee hunda dhukkubsatti kunoo laasuma ji'a kanaa hadda ji'a lamaaf deemaa jirti marfee bakka hundatti marfee jimmaatti aggaaroo tobsitaan aggaaroo nafuu aggaaroon gara jimmaatti dabarsuu bakka hundatti jechuudha
bakka waa tokko itti caaluu malee amma immoo jechuudha ergasii dhukkuba onneeti amma immoo macarrashaatti jabaatee maa inni akkana dhukkubsate dideetti jabaate dhukkubuma onnee sanaa jedhee gaafadheenna giffiitiis qabamteetti kulaalitiin isin dhukkubsataa sababii kiniinii ji'aan dhaqanii fudhatanu kiniinii haynataa meeqa haynataa 5 haynataa 4 ji'aan fudhatan cuggaarraan hin dhukkubaa gubbatiin tiroonsii dadhabeera jedhu bakka dhukkuba waa haynataa meeqa gara haynataa 5 lakkaa'anii jechuudha. Gizee kaate jette bakka gizee ka'eetti gad ciifteen bultu jechuudha ati kan kun. Innaa kanatu miidiyaatti na fichisiisee isiniin jedha namni haadhaaf abbaa keessan jaallattanu namni immoo ammas miskiina gargaaruu ijoollee haadha hin qabne ijoollee akka kan koo haadha yaani jechuun ani gaa utuma jiru ijoollee koo irraa deemee ijoolleen kan koo maatii biratti guddataaru miti namni akka kan koo ijoollee yaani jireenyaanis ta'e ijoollee rakkatte yatiima gargaaruu namni jaallattanu mee laayikiif sabskraaybii naa godha hanga macarrashaatti godinyaa keessanitti illee sheer naa godhaati gaafan galee jedhee gaafan biyyatti galee jedhee jechuudha haala gaariidhaan viidiyoo bakka barbaadan dhaqee isinii waraabuus nan danda'a kana lammantu miidiyaatti na fichisiise hadaraa naa godhaan isiniin jedha sabskraaybii sheerii laayikii naa godhaati na gammachiisa na akkuma haadha kan kootti nagaadhaan galee haadha kan koo kaddamadhee ijoollee kan koollee bira taa'ee akkuma haadhaatti jechuudha waan jarri barbaadan hundasaa intinii jedhuttiin isiniin jedha na viidiyoo biraatii hanga walitti deebinutti viidiyoon dheerataa jira bakka jedha bakka viidiyoo kan biraan waraabee hanga isinitti deebi'utti assalaamu alaykum.